Baasha maal taate? Bayi meeqa? Bayi bayi. Waan biraatu cabsa laaliidha. Innaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Ashaan akka jirtu jabaattani? Alhamdulillah, galata rabbi jirra, galata isaa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, har'a dachaan deebi'ee dhufee jira. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, maal qabattee dhuftee yoo naan jettan, har'a gama tokkoon kana qabadhee dhufe. Baay'ee kanaa miti ka qabxiin ijoo kiyya jalqabaa immoo individually anaaf Aishaatti dhufaa jira. Kana viidiyoo hojjechuuf eeguma qophoofne yaadni ajaa'ibaa tokko naa dhufeetiin yaada ajaa'ibaa san prank irratti hojjechuu qaba. Aishaa prank dhiifnee jira, kabajamtoota daawwattoota keenya. Oollee bullee jirra. Kanaafin prank ajaa'ibaa tokkoon hojjedha jedheetiin yaade. Egaa prank kiyyallee maal yoo isin kan jettan taate, Aisha irratti prank ajaa'ibaa tokko meeshaa adumaa isin seennu jechuudha. Kaameraan akka qophaa'e hin beekti. Kaameraa qophaa'e kana keessatti baay'ee immootu ani kaameraa hojjechuu hin dhiifnaa yookiin immootu viidiyoon kun hin barbaachisu, ni dhiifnaa. Dhimmi isaallee dhimma akkana akkanaati jedheetiin deeply keessatti waa hedduuf keessaa qaba. Kabajamtoota daawwattoota keenya, haga xumura viidiyoo keenyatti nu wajjin turaa isiniin jenna. Kabajamtoota daawwattoota keenya, asumaan immoo meeshaa keenyallee nu daawwadha, prank keenyallee nu daawwadha isiniin jenna. Kabajamtoota daawwattoota keenya, seensa prank, seensa viidiyoo isa itti aanu deebinee dhufna. Ammaan haga xumura viidiyoo keenyatti nu wajjin turaa. Warroonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan immoo subscribe gochuun gama keenya kottaa, mallattoo doolaan mallattiitti xuruquudhaan immoo akka viidiyoon kun dafee isin bira ga'u akka nu gootan isiniin jecha. Kabajamtoota keenya, haga viidiyoo keenya dhumaatti na waliin tura. Prankiin keenya prank har'aa barumsa qabuu fi akkuma san immoo prank Aishaa mataa isii oowwisu irratti hojjechuudha. Asumaan massalaam. Egaa kabajamtoota keenya, Aishaan dhufaa jirti. Aishaan seen ture maal? Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, dhufaa jirti Aishaayyee. Mee maaltu akka jettu fi Aishaan yaada kanarratti yaada maal akka jettu, isinoo maal akka jettan isin eegaan. Egaa haga dhuma viidiyoo keenyatti nu wajjin tura isiniin jedha. Kan kadhatti maaniin Aishaayyeen. Kadir hin qophaa'e jira. Qophaa'ee bakka. Maashaallah, rakaboota illee sakkaate. Rakaboota illee sakka'ee garuu ka adharra keessi kiyya jechuudha. Kottu ka garan deemi deemi. Waa'ee kan sirreessu. Duubatti hin siisin alamamme. Maa? Hin siisin, deemsitti ma. Duubatti hin siisini, waan kana duwwaa siin mari'achiisuu barbaade. Maaliif siin mari'achiisuu barbaade beektaa? Osoo viidiyoo irraa hojjetuu baannee natti tolaa jedhee yaade. Maal ka viidiyoo hojjenne, maal gochuu dhiirri fuula? Waan hin ta'intu jira, waan hin ta'intu jira, viidiyoo akka irraa hojjenne barbaade. Ashaayyee waan viidiyoo Akkoo irraa. kaameraa kan dhiiseen kan mukaa kan mukaa viidiyoo hojjenne haati maashaallah takkaa sun gara baay'ee turte. Gassaalalleen baay'ee mirteedha, isa bichaa taphaan taate firiijan kanoo. Firiijii jechuun bisa wanti dhufti waan ta'eef haaroonatti ta'uu didde kassaa kun garuu maashaallah. Wallahi gassaalalleen mirteedha, garuu waan maratee biteef qabaa. Ashaayyee osoo na dhaggeeffatte baay'ee tokko natti tola. Daawwattoota keenya ta'uu hunduu tokko. Eh? Daawwattoota keenya ta'uu hunduu tokko waan nuti marattee ta'uu. Jechuun wanni an maradhee ee wallahi. Wanta nama mita baruu mita. Sijjamar viidiyoo kana hojjechuun osoo dhiifne natti tola bara. Maal? Natti dhalage gaa yaada narra. An meeshaa kana kan biteef jechuudha, amma bilbilaa jira namni sun. Meeshaa kana kan Warri bite. meeshaa moo? Ee laa ee jechuun namni Maal warri meeshaa an meeshaa ajajaan hin binne. Sijjamar ashiyee na dhageessa, takkaa na dhageeffadhu, takkaa na dhageeffadhuuti hin tawazaagabini. Ajajaan hin binne. Na dhageeffadhu kaa, na xumursise, ajajaan hin binne, sabri shooyi. Ayyee si dhageeffadha, waan si dhageeffannee maal? Maashaallah. Oh, shaayii. اسمي يا حبيبي، تعالي تعالي. يلا. هنا. خلاص. Kottu gara sitti hima. Na dhageeffadhu, waan ani isin jedhu serious. Maali kaasa didi, yalla kan viidiyoo bannee hojjennu deemnan. Hinifatanii koo kan hin dhaqabna. Ani waan isin jechuu barbaadaa ishee ani meeshaa kana hunda tartiiba taa'ee ofuma kiyyaa barreessee, firiijii, gasaalaa, bireedistii abbaa jahaa, Ani hin galmeessine, dhugaadha ni beeka. Saanii gilobaalii hodhuka. Ani hin galmeessine, ni beeka. Waan chaampaatti qoloftu kana eegasi akkanatti chaampaatti naa dhoofnan eegalaan kiyya kun irgoo itittuu jedhan san na dhuge laal. Itittuu baadiyyaa urgoo furdaa sana. Meeshaa osoo hin galmeessin ati galmeessitee bituun yeroo jalqabaatiif har'amoo maa akka abbadde? Laakki, akkasii miti, yeroo jalqabaati osoo hin ta'in maaltu jira beektaa? Jechuun barsitti himuu barbaadeeti. Jechuun hin ala wayii bilbilaa jedheeni. Samaa dhugaati. Ana bilbila jedheen inni naa bilbiluu baate namni bilbila akka qabattu akka namni bilbiluu. Wayyaa laa gadi ba'an. Hello. Oo beeksi. Bakka ishi kun ammoo xumure waan ta'eef isa as bira dhufuuf qophaa'aa jira. Atillee gaa waan inni an fidu heddu hin beektu. Abbaan manaa kee garuu akkanaan hin lolle. Sila ilma argattanii se? Ji'a meeqa? Daawwattoota keenya akka jechuudha. Yaa Rabbii kiyyaa. Ji'a 3 jechuun gana daa'ima kan. Homaa waan ture ani ilmaa baay'ee waan ture si hayyu abbaan manaa keellee akka hin lolle itti himi waan ta'eef qonni kennaa wayii si bitee dhufaa jira. Bakka na eegi lamaan nyaa. Jechuun kennaan himamu kaa jechuun ani by the way. Qoy mana ijaarrattee xumurteese? Bakka ishee siifan bilbila. Kadir. Habiibti dhageessi. Kadir. Dhageessi. Maal jechuudha daawwattoota keenya jechuudha. Hundi isaanii tokko obboleeyyan ilaalla. Habiibti shunu haadi. Daawwattoota keenyaa miti isin hin jedhan. Anna maal kennisin? Abboo daawwattoota miti na dhagaye kana sabri na dhagaye an dadhabe aannan wayiitu bishaan wayiitu natti kennite waa dhuge. Amma maal sin jechuu barbaade beekta? Namni mucayoo nama naa bilbilte tun jechuudha. Haadha meeshati? Haadha meeshatii miti. Anna maa inni sin? Mucayoon heerumtee reefuu ji'a 3 kunoo. Ji'a 3. Deettee jechuudha. Eeshi. Ji'a 3. Gurra na duujitti harka dhabu. Ji'a 3 jedhi kaashiyee na dhagaye. Eeshi. Reefuu ji'a 3 jedhe amma. Eeshi. Amma meeshaa kana hundaayyuu jechuudha tartiiba qab barreessee anuma barreessee gassaan irraa kaasee firiijitti deebi'ee maalii deebi'ee wanti akkasii nuyi waan adda ta'e keessaa jechuudha. Maashina qimamii qabdee jira. Maashina kanallee laata. Birqiidhaan akka deemsu nama deemsu. Ee waan adda isa godhee jira. Meeshaa kana hunda bitee barreessee jechuudha kennaa namaatiif hin bite. Eeshi. Kenna namaatiif. Surprise nama Si'aati gochuudha. namaa kennamu. Micaa'oon. Si'a qarshii mataa ittiin bittaa kan hunda namaa kennamu. Na dhagee kan mikinaata isaas itti hima. Ishee Micaa'oon deettaree hojii 3 duraan immootu jechuudha. Maal keeti? Gooddanyaatee turte wallahi. Gooddanyaatee turte jechuun yeroo ani isin fuudhin dura jechuudha. Jechuun ani amma hiriyaatee turte kan yeroo isin fuudhin san dura. Amma immoo heerumte ganaa reef heerumte ani ijoollee 3 argadhe isin ganaa reef heerumte wallahi. Anaan ajaa'iba dhugaa bakka isin wiiduma argachuu waan bireedii waan sarkileeshinii biraa waan tarte natti fakkaate. Sila mijattiin heerumtuma jedhaan abboo dhiisi jaarsa goddanyaa akka kaitetti sani sa haga ati ijoollee 4 heerumte argattutti hin heerumnaan jettee turte. Kan waan haasaa jirtu mataan keessa beekaa jira garuu. Inni haa ta'u fiqiranyaa ta'e duraan gisee ana hin fuudhiniiti meeshaa kana hunda bitee geessaa jira naan jechaa jirta. Maa rakkoo qabaashii jechuun ati amma fakkeenyaaf nama tokko nama duraan jaallatu tokko. Laakiin nama duraan jaallatu tokko duraan. Inni meeshaa nama duraan jaallattu tokko. Hiriyaa fakkeenyaaf hiriyaan hin jiraam jaalala bara jaalalli tun lama beektaadhe. Amma hiriyaan ta jaalalaaf jaalala tan jira. Abbaa fedhe hiriyyaa fedhe meeshaan kun hundi hin geeffamu. Dhimma wajji qabdu ifa naa godhi dhaluu dhiisii maa ila maa siin jedhare maa warqiin garaa isiitiin bahi. Waggaa 30 wayii geette barisiin nu kadhaa. Maa dhibbatti hin dahin maa dhibbatti hin dahin. Badee daa'ima isaa 30 wayiitti illee dafteera. Maal lalaa Kadir kun hin deemu na kanaan. Ila lallaali meeshaa kan hundi tun hin deemtu ani Kadir na taasisa jira gubaar. Na dhawwaddaase. Kan hin deemtu mana kiyyaa ishee. Cabsitee bara. Fayyaa qabda garuu. Wallahi waan nagaa melaale hin kufne agarte. Hin kufne. Ani kuftee kufuu Yaadichi yaada kufuu miti jechuudha na dhagee. Amma na dhagee. Yaada kufuu miti. Yaadni yaada kufuu miti. Dhageetta. Namichi sana waan tokko fidattee meeshaa kana ganda fidattee. Edaa jirraa isheeti meeshaa daawwattoota teettee yookaan bittee bakka akkanaa keessa gadi ringii bakka akkasii keessa gadi ringii kan jedhu beeraa geessu deemta jedha. Annama akkasii. Ijoolleen wanti hin dhageenye. Kaasa kana ishee kara fuullee yoo jala. Balbala cabsitee wal dabbo. Na dhageetta Kadir. Hindi Aisha maal akkamitti yaadate? Si jammar dhageetta Aisha na dhageemme. Amma ati kana akkatti asii haasuu jechuudha. Maashinni kunis Rijiin kunis meeshaan ardii kana hunda baase namaa deema. Nama Kadir wanti. Intalaan cabsin. Wallahi wallahi. Aisha maal taate? Achi kana laalaan argaa kan barbaadu. Bismillah. Na laalta Kadir na. Aisha meeshaa. Yoo adas hin jiru mata rasu cabsa. Aisha meeshaa jajjabsite. Hin deemu barbaadu. Hin deemu. Innaa lillah. Feermusii kana naannoo saannoo kana rakkaboota illee cabsuu deemta moo? Ani Kadir wallahi hojii kasaalaa kan cabsa. Gassaalaa cabsa. Eeshi dhiisii yoo ta'uu baate simaaf ta'e wanni biraan maali? Hin barbaadu. Kanuma yaadamee bitamee naaf ta'a. Kanuma yaadamee bitamee anaaf naa ta'a. Jechuun yoon dhiyoo ta'uu baate mana keenya fillee goona miti giraaloo shamaara koo qaba. Kitaab hin jedhu wallahi ulee warra kitaab meeshaa kana. Uusu billah. Wallahi ulee warra takka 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 qabanii tumuutu jechuudha. Wallahi ulee kitaab meeshaa kana. Uusu billah musayyaa Yaaddee qabda. yaaddee meeshaa kana bituu keetu bichaa hin ayya meeshaa kana siin jedha. Maa rakkoo qabaa shii maal uusu billah maa jechuun ati kennaa namaaf Namni tokkochi keessa cabsu malee. Laa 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 asha maal taate gaala? Hundee? Hundee? Katabootii qarshii 5000 moo asha? Fanno peermuusii kun qarshii meeqa beektaa? Ati bar namaa miti naan jettee harta. Innaa namaa bite kaayee maa rakkoo qaba? Kota boss, kota deshi disi bai, bai shi kota alatti gabaa. Meeshaa kana keessa waa cabsu malee irra. Ash. Na dhagee ka tasgabbaa'e na dhagee. Hin tasgabbaa'e. Be serious. Hin tasgabbaa'e. Be serious, be serious. Hin caba hin caba meeshaan. Bakka tokko xayyidee ilaali qalbii isaa mana kanaa zibaala. Madaamara tokkotu guuree qoshashan nadhaan zibaala isaa. Zibaalatti na kayyattee bara carraash. Mee amma mee listiin sun osoo tattara cabsitu sun garas nyaattu ash. Hin gattaa jettu. Muluu isii ayyaa isu deema. Wallahi waan Asha maal taate bai mee gadi bai bai bai. Waan biraatu cabsa laali. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maal yoo baasa dhaabatte. Sabri bakka dhiisi lamaanኛው si mastaawati illee cabsadda. Sirratti haadha isin jedha. Narratti moo? Kan hunda si aarsa asha nama surprise namaaf gochuun. Nama surprise naa goota. Wajjin halkan guyyaa kan si wajjin ifaa jiru akka ati beera duraa wajjin jaalala dabarsite surprise gootu hundi ishii ilmootti ittiin guddifachuuf yaa. Ijoollee maali ilmoo ta'e guddifatuu fi ganumaatti si dhoorge ashaani. Yoom si dhoorke? Ijoollee guddifachuu yoomiin si dhoorke? Ammaa jechuudha. Ijoolleen takka ittiin jechuudha. Wanti keessan teettu eegala. Asha akkatti aartaati. Amanamummaan qabaanne birriin takka akkaawunti keessa. Sitti himuun kiyya amanamummaa miti. Waliin qabnu irratti malee birriin tokko ammaa si biran teettu ishii. Ashaayye na dhagaye mee sabri shuwee na dhagaye xiqqishoo na dhageeffadhu. Mindaan kee baa qaxxitaa akkaawuntii waliin. Ansi si aman ani bar wanni disii tana takkitti fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf na dhattaate cabsu bakka nu darbite tana jechuudha. Isii takkitti tana isii dho'iseetiin birri fedhe 1000 illee haa ta'u 5000 illee haa taatu waanuma birri 10 illee haa taatu si duuba dho'isee kennuufii wallaale laa hin wallaalle ati haadha manaa kiyyaa. Beestee na gammachiistee kennuufii fidde gaa. Amanamummaa kee agarsiisuuf. Abeet abeet sitti namni ammoo. Dhageetta gadi. Kan as keessa meeshaa kana qaxaqaxee caccabsee madaabara gurguree hojii baala kun dhaqee dhiigni keenya dalagaa ammas hin jira. Meeshaan kun mana kanaaf ilmoo baheen deemu kana keessaa ammoo meeshaan kun yoo caccabin jechuudha. Ani dhiigni keenya dalagaa ammas hin jira. Lamaanኛው kaameraan baramee raawwadoo cabsinaas. Hindi. Piraanki hojjetaa jira ishee. Viidiyoon qaata banee alla. Piraanki hojjetaa jira. Ati balbala gacuftee ana akkatti kanan godhe. Mee godhe mee. Naa lilla. Mee meeshaa kana irratti goote rabbii keetti jedhina. Sobdee piraankii qaba. Wallaahi piraanki dha ashala. Piraanki miti kun piraanki miti. Wallaahi Meeshaan kun piraanki. numa caccabaa malee numa caccaba. Meeshaan kun sobdee amma kaameraa waan dura jiru yaada kee piraankitti qayyarte malee kun yaaduma dhugaati. Wallaahi dhugaa miti. Eessa siin Wallaahi dhugaa siin jedha yoo ሀሳቡ ትክክለኛ ሀሳብ ነው። ይሄ kun laallaa jira daqiiqaa 12 ga'ee jira. Uff Meeshaan kun mana kanaan bahu meeshaan kun yoo dhugallee ta'e jechuudha dubbiin kun amma piraankiin kun dhugaa ta'e Hojii gaafa keessan. meeshaan kun deemu jechuudha. Ana mana haadha siin geeta rakkate jechuudha. Hojii keenya abshir. Deemna laachi sin An ሲጀመር ነው dhagaye a'uuzu billahi mina shaytaan rajiim astaghfirullahi lazim. An ሲጀመር yoo na haaddu asha nama meeshaa surprise si duuba nama godhu haadha an nama abbaa maatiiti laa nama maa surprise nama godhu sun ta'e ofii fi kiyyaafu ijoollee tiyya guddifachuufu jedhee gana ba'aan takkaan dhaabbadhee takkaan itti deebi'uuf tan nama deemu malee nama goddanyaa kiyya inuu yaada dan goddinyuutu miti ta duraayitu goddanyaa mun qabu anshi afoon allaashi walla afoon allaa goddanyaa qabu. Meeshaa akkasii danda'u si akkeera bakka. Wafi naa goote mire Batti yaada kenne firaankii sitti cammaree irraa turre jechaan firaankitti deebisee firaankii kiyya ho'aa sanii fidee dhufe. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya Aayishaa waan isin meeshaa goote agartanii jirtu. An baay'isawee uummatillee jechuu hin danda'u wallaahi isin waan feetan jedhaa malee an dhiifama naa godhaa firaankii akkanallee nama keessa naa kenne kan jenne an ufuma kiyyaa eeguma meeshaa qopheessine wallaahi hin waan daqiiqaa takka keessatti yaadeeti kaamera maseenee akkatti dhaabadhee arginaan lamni een hassaa balsaram yaada kana maaf hin hojjenne jedhe. Yaada gaarii kana. Maashaallah. Ana dhiiga na daffitte meeshaa kana viidiyoo adda hojjetamaa jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya nuti nagaa jirra alhamdulillahi rabbil alamin. Kadir maal akkana irratti hojjete argitanii jirtanii inshaallah yoo danda'e ni kafaladha. Isinillee yaada yoo qabaattan Maa turte? Comment jala naa barreessa. Bannee jirra dhiifamaa yaani sababa neetworkiitillee miidiyaa irraa bannee jirra. Yaani viidiyoo gadhiisuu nutti dhiisaan jiru shabakaan dadhabaadha. Sababa isaan beeku ani gara kiyya. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, sababa isaa isinillee hin beektanii. Sababa jechuun biyya keessa afaan ol baasuun nama dhibu wayiiti. Ayyaa, daawwattoota keenya hundumaafuu share, like, subscribe gochuudhaan nu jajjabeessuun irraanfatinaa. Prankiin baay'ee mana aarse. Hundaafuu gadi jennaan kolfe malee silaa akka kolfanii prankiin irraa gaafa kafaladhe ni kolfa. Ammaaf wanna kolfisiisu hin jiru, baay'ee na aarse dhugaa rabbi. Haga meeshaa distii ta'eef malee meeshaan kun silaa ayyidameera. Rakabootii kana galaafadhee oole osoo inni harkatti qabu baadhee qarshiin 4000 bishaan dhufe oolte. Hundumaafuu yooma gochuu hin danda'amu, ammaaf dabareera kuni kan dhufuuf immoo walitti deebina. Meeshaan immoo kana viidiyoo hojjetama, ani gara kiyyaa seenan hojjedhu dhaarii jira waan ta'eef gadi hojjetu seenu. Sirrash. Hin hojjedhu. Afoona illaa. Afoo hin.